Habiibti bas baxabbattee fittee as qabi baxabbattee fittee. Yalla ee. Bukeessi sirriitti bukeessi. Yaada baatee haamata qabdu. Bishaan isin dabaluu bukeessi. Ali welcome. Daawwan itti mul'atu sirreeffadha. Oromoo nama isaa akka godhuun godhaa jira Rabbi. Baas ofirraa. Baas ofirraa. Achi maraa kan jedhaman. Ofirraa baas. Ofirraa baas. Ofirraa baas. Goojjame ofirraa baas. Fooxaan sattaranne. Dachiin asiin naannaa cittu fooxaan sattaranne. Deem ofirraa baasi. Deem. Guys glove kaayaa. Deem ofirraa baasi. Ofirraa baasi. Maashaallah sattarattee duute. Tun namittiin akkuma qaama furdatte qalbii illee furdatte jetteeti bar. Akkuma qaama furdatte qalbii illee furdatti homa takka hin beektu jetteeti bara akkasiitti. Hayya. An takka bulee ijji lama na bulte jedhe. Tiktookii kana arree itti baase beekaa yoo shawwadame malee namni na shawwadu hin jiru. Beekaa nan shawwadama. Achi booda never abbaan fedhe tiktookii kana keessa nan shawwadu. Kuullee mute irraa bahi. Wallahi irraa baase. Akkana godhu buqqeeti akkana godhu akkana godhu akkana godhu. Akkana gadi qaqqabi akkana goggodhu akkana goggodhu. Abuu Islaamaan wallahi amantaa malee uffata firaadis. Ol jedhi ofi gannaqi yalla sirra gadaa yaa'u ol jedhi ofi gannaqi. Duubatti hin naqin ol jedhi kuullee ol jedhi ofi gannaqi. Naa waraabaa viidiyoo kana seenaaf kaadha. Naqadhu. Ofirra gannaqi deemi. Ana sama Sarratanyaa tiyya fakkaattu guys gisee akkana laaltan rabbi naa haa dhiisu. Wallahi muudii Naqi bishaan jira keessatti. Bishaan itti hin dabalini ka keessaa feeti kan dhugati. Rabbi jaa tattanaa godhaa. Eenyutu kadhu siin jedhe tapha guutuu akkasi dhaabattaani qabi geemi. Nama gisee isiin takka na tutte dhibbaan irraa kan falatu ani. Ayyee ilaalta akkasii. Oromoo Rabbi jaa tattanaa godhaa. Tattanaa godhaa. Deemaa gaaf let's go tap godha hundi keessani. Tattanaa godhaa Oromoo. Danaa kafalaa. Oromoo wal jala namoota wallahi. Wallahi wal jala namoota Oromoo na gargaara. Na gargaara akkuma godhu godha na gargaara. Na gargaara Oromootiif. Let's go guys. Yaa Oromootii na gargaara garaa Rabbi. Na gargaara. Wuyyu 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 wuyyu. Na hundi Please keessa. gargaara please. Harkaan nagaa narreetti kiyya fagaatee jira wallahi. Let's go guys. Tap godha. Hundi keessan screen bilaa gisee sadi sadi. Namoota isa godhu godha Oromoo. Isin dhiisu wallahi. Isin dhiisu akka kiyya kana caalaan godhaa Rabbi jaarraa naa kafala. Ijoollee keenya irraa naa kafala. Irraa naa kafala. Ya Allah. Wuyyu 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 irraa naa kafala barbaade na guddate fa'a. Thank you galatoma. Galatoma ulfadha. Irraa naa kafala. Galatoma. Ijoollee isiin dadhaba malee tap tapii. Mangistii. Mangistii. Galatoma. Qomo tap tap godhaadhaan ni dadhaba malee. Ulfadha galatoma. Ijoollee Ni dadhaban malee akka qomamu tap tap godhaa jedhan ni dadhaban. Tasakka'u dide. Galatoma. Galatoma Oromooti. Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Ani isan naa waliin jira. Koottaa na qaladhaa. Oromootii Rabbi jaa. Oromootii na gargaara. Akkuma gootu godha. Akkuma gootu godha. Tap tap godha. Tap tap godha tafaadha. Itti mudda. Itti mudda. Galatoma. Galatoma. Itti mudda. Ababaa sagal guys, ababaa sagal, ababaa sagal, ababaa sagal, ababaa sagal. Itti gaddanna daddafa. Waziya. Ababaa sagal. Ababaa sagal guys. Asu maamee lafa illi sagal sagal laaguta sabboontu thank you. Irku ikru ikru galatoom galatoom dafa Arsii akkana Findaataa galatoom akkas. Dooraa galatoom. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Family doubleiidha amma bannaatachu doubleiidha guys. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Double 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 bannaatachu tap tap godha guys gisee sadi sadi gisee sadi sadi. Yeroo sadi sadi. Aniyyee thank you. Guys gisee sadi sadi gisee sadi sadi. Namoonni asirratti gilaabii na kan asirratti. Guys gisee sadi sadi. Guys guys 5000 nagaya guys 5000 5000 si ወዳችሁ guys 5000 family 5000. Ara guys 5000 nagaya 5000 guys. Family 5000 nagaa. Ishi tap tap na godha. Reefi kiyya hadha harka kan kee keessa harka reefi kiyya kan kee harka kiyya keessa. Muddaa mangistii biyya. Itti muddaa isin malee nama hin qabu ani dhugaa rabbi isin malee nama hin qabu. Hin dagatin abshiru. Abshiru. Akkas. Gobazii tiyya. Galatoomaa isin malee nama hin qabu dhugaa rabbi. Hagar isin qabu waan takka nama hin qabu. Nillee ammoo atamoo fedhe. Wallahi nillee ammoo atamoo. Wattu beeti asu. Asu block si wanta goota. Dafa. Kuma isii na nyaachisaa kuma gosa godhadha. Isii kan moona godha. Isii kan moona godha. Mee wallaa jedhe. Isii akka moota si godhanii hin dhagayamu. Rabbiin hojii baannu. Wallahi rabbiin hin hangatu inshallah. Inshallah. Wallahi. Gilaabii fayyadamaa 5000 gallu familyooche jamsi galatoom thank you ishee dhiiga kiyya galatoom guys gilaabii fayyadamaa 5000 nagaa guys use the glove hara 5000 ga'uu qabna as geenyee hafuu hin qabnu. Gilaabii naa haa asirraa rabbi gilaabii naa haa. Gilaabii naa As haa. geenyee hafuu hin qabnu. As geenyee hafuu hin qabnu. Thank you mangistii kiyya galatoom thank you. Wattu beela jira. Jamsii kiyya galatoom dhiiga koo thank you. Ummaa ulfaadhu wallaahi. ኖርልኝ እኔ አባት Kobbee. Mos. Takka duwwaa. Wattu beela. Yes, wattu beela. Kana waliin na faratu fedhan taphee na keessa maxxansee isin jala hambista hojii badii balleessina jala faratu barbaadda kan caa. Mee wattu. Kana hoon yaamellee harargee jechaatiin du'an barbaadeera. Mana gabbaachuu. Akkuma kalee harargee jaarrallee jechaatiin du'an barbaadde. Hudduu gaala lelee seenaa. Taf tap tap godha. Tap tap godha jarra kaan. Nama duuba nas deemuu na seetan yaa. Ma hayyibu achiin dura ma hayyibu achi tap tap godha. Isaan dhugaanii narraa hayyoo feetan. Tap tap godha. Tap tap godha. Timudda. Timudda. Kootan. Hundi keessan nu godha. Hundi keessan nu gisee sadi sadi. Block. Ono kana barbaachisu tokkotti. Tap tap godha namoo isaa. Namoo isaa. Namoonni ni yaaddaa of yaadaa. Wallahi isin moo inshallah. Biiznillah. Rabbi kiyya akkas namoo isa. Ayyee ilaalta. Harka kennattee baata. Ayyee. Harkan kan wallahi harka siif hin kennu lafa ta'e. Warra balgaa harka siif hin kennu. Namoo harka cafaqaa wanta malee abadan harka siif nama kan nuti kennu. Wallahi harka siif hin kennu. Magarsaa keessa qabattu dirme. Yaa akhi namoo isaa. Taphni kun tapha kabajaati sii galtee. Wallahi laazim tapha kabajaa taphni kun dafa. Kottu kottu tashama. Kan kuusii kottu sharmuta. Karrisantu mici. Guys, ababaa sagal, ababaa sagal, ababaa sagal, guys, ababaa sagal. Family, abaaboo sagal namni gara gara. Illi sagal. Dafa. Illi sagal naa guutaa. Illi sagal naa guutaa. Ish. Illi sagal dafa naa guutaa dafaadha. Kottu tasfaa. Jinni, oombe, oombe. Look, nam lama kana jaalatu qofa jiraachuu barbaada. Namni gaariin akhlaaqa isaatiin dabalee hamtuu keessa naquu barbaada. Maammee gara ta'e. Guys, double. Kottu beeks. Oombe, oombe. Kottu marree ilma arsiidha. Maala sana. Family, double. Anjoollee arsiitu waan garaa na arrabsitii wanni isaan godhan beeku gizee na deebi'ee ganda keessan tuqxe maarree arsii jettanii maqaa moggaafattanii gizee na tuqxan ganda arrabsitan jeena. Maqaa ganda keessanii moggaafattanii nan arrabsina. Arrabsitan taanaan ammoo isin arrabsaa maqaa gandaatiin gizee moggaafattanii yaadan hamtuu keessa ol galchuudha kun. Hin moggaafatina maqaa gandaa takka asirraa buusa. Ati asitti ati kakunoo haa 12n torban anniyyaa maalii maal jedhee comment barreessaa ofirraa mute godhaa jira, ofirraa mute hin gootu, baalagee ofirraa hin bilattu. Abbaa fedhe ofirraa dhorkuu mirga qaba lafaa ta'e. Abbaa fedhe ofirraa dhorkuu mirga qaba. Warra maqaa gandaa moggaafattanii Ofirraa dhoorkii sin jedhe bar achi tarte, no, no, no. Warri maarree arsii jettanii maqaa moggaafattanii arrabsaa jirtan gisee kan ganda moggaafatanii yaada gisee waajee afaan hin baninaa. Ganda arrabsite kuullee jechuu haa ta'u. Takka maqaa gandaa jijjiiraa hoota. Akkaawuntii kana osoo haadha faate taate of Maqaa jijjiiraa hoota. Haadha faate osoo taate ni aarta. Anamma akkaawuntii userii sa'aatii ammaa download godhee takkitti Harargee jedhee yoo banadhe kana sana Harargeedha jechuudha. Kottu beeku. Maaliif beekta eenyuun akka isaan ta'an? Kottu bee. Ammaa nama barbaachisa. Sani guys. Bee. Bee kottu. Sani bar. Amma deemee akkaawuntii create godheetiini Kottu. takkitti Harargee jedhee yoo banadhe. Kottu. Ofii akka arsiidha. Akkaawuntiin kee takkitti Harargee jedha deemee dhaqeetiini isii jalatti yoo ana jalatti lakkoon sirrii miti. Akka takkatti mul'atu godha. Baalageen eessattuu ganda hin qabdu. Osoo ganda isaa jaallatee si jammir, nama isaa jaallatee si jammir deemee nama arrabsuu jechuudha. Nama arrabsu. An amma kunoo asitti argartanimi maalii walloo takkicha jiite maalii jiite jedhee comment barreessa. Bee. Gaqqabeetumaan blockiidhaan xaa. Moderatorri kiyya kunoo Sabriyyee gaafadha amma. Sabriyyeen jala kana jirtu nama 30 ol blockii gootee jechuudha. Sinii galee miti. Maaliif jennaan warra nagarii barbaaduuf deemaa jirutu baay'ata. Nagarii soquuf afaaniin maal jetti? Sinii galaa? Isaanii waliin nagarii soquun dhaqabnu haa nuti. Maal godhu sila qurxummiin kamaan eegachii darban sun? Obboleettii ati qurxummii keessaan fixanne jaluma san teessee qurxummii qabattee eegaa jirta timingii. Nyaatti ta'isii jala jirtu sun.